Maqaan kun hojjetaa miti. Seenitti deebisuufi. Halloo, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaggeeffattoota keenya kabajamtoota ijoollee Oromoo kan addunyaa kana irratti argamtanuu ajandaanii wanni deemaa jiru waan nama qaanfachiisu waan ilmaan Oromoo irraan eegalle waan Oromoo irraan beekamnetu hojjetamuu jira. Abdiishaa Wallaggaa yookiin Abdiishaa Aggaaroodha. Qaama agarsiisee maaloo minaaminiidha jedhaa jirtanii baga abbaasaa agarsiise jechaadha. Kun ajandaa waan hojjettan nabdanii waan gootan nabdanii amma waa'ee Abdiishaa irratti ajandaa godhattanii ajandaa dhabdanii itti deemuuf jirtan jechaadha. Kun aamilee qunxurroon dinqii miti jechaadha. Qunxurroo jechuun laxxi godheen jechaadhaan Abdiishaa faana sinan agarsiisa. Namni baay'een baay'adha dhugaan isiniin jedha. Maaliif Abdiishaan foon kiyya jechaadha. Abdiishaa jechuun foon kiyyaa baga qunxurroo isaa agarsiisa. Anuyyuu sinan agarsiisa. Maaliif wanni isin olii gadii kukkuttanii viidiyoo isaa kukkuttanii jettanu wanni inni waa takka isin intanaa jedhu nama qaanfachiisu tokko waan nama saalfachiisu tokko illee hin qabu jechaadha. Qunxurroon qunxurroodha, quxiin quxiidha, washlaan washlaa waan ta'eef jechaadha. Washlaan inni qabu washlaadhuma abbaan keenya qabu, washlaadhuma obboleetii keenya qabu qaba jechaadha. Washlachi addifii miti. Washlaadhuma Abdiishaan dhibbaan dhibbatti dhiira gurbaanni sun dhugaa rabbitti nan ajaa'ifadha jechaadha. Siniif galaa miti gurbaan suni baay'een ajaa'ifadheen maaliif jedha dhiirummaa isaa jechaadha. Dhiirummaa isaa honneen isaa jechaadha barbadaadha jechaadha. Kanuma qaama isaa fuudhee lashi godhee as agarsiisee jedhee dhiira gurbaanii dhibbaan dhibbatti dhiirummaa qaba jechaadha. Kun waan aamilee isallee tuquun qabu waan nam tokko aamilee nama buusuun qabu jechaadha. Isin paartii gara Abdiishaa jechuun nama girrisaa mataa tokkoon gadi dhaabe siniif agalu dhageessu miti. Abdiishaa jechuun nama girrisaa mataa tokkoon gadi isin dhaabee isin sodaachuu dhiisee qunxurroo isaa laxxi godhee kaafatee jechaadha. Kun oolaa qunxurroo qawulee qulqulluu kana jechaadha laalaa kan mataan isirri bareeddu jechaadha. Lash godhee isin agarsiise jechaadha. Kun dhiira gurbaan dhibbaan dhibbatti. Baga agarsiiste gurbaa akka kanattan si beeka jechaadha. Qunxurroo akkana xaa gootee gisee agarsiistee jettu gurbaanni gootummaan gurbaadhaa jechaadha. Har'a jechaadha addunyaarra laakunoo addunyaa maraarratti marsaa ture jechaadha. Qunxurrootti jechaadha. Hamma kan koosin agarsiisuudhaafanii qophaa'aa tokko lama huccuurraa baasaan jira jechaadha. Dhugaan isinii jira. Ilaaluu barbaadan ijoollee warri na beekanuu jalaa badaa. Isin agarsiisuudhaaf dhugaadha. Ila aankoommoo akka inni guddatu ilaala hammana gaalaadha. Quxiidhuma harreetti immoo naan jetti ijoolleen. Gideen qunxurroo akkana ijoollee agarsiisu jechaadha. Qunxurroo kiyyas gadi baasaa. Wallaahi kiyyas gadi baasaa. Wallaahi sinan badhaasaan. Rabbi gadi baasaa. Yoo jiraate gadi nu utaalchisaame as nu utaalchisaame rabbi jedhaati. Akkammoo ajandaa nu godhattanii jechaadha. Akka kanaan girrisaan maraattu jechaadha. Girrisaan qunxurroo kan keessaniin ka'u dhalaan keessan kunoo dhufee nu cinqaa. Dhalaa keessan jechaadha. Ummatuma badhaadhinaa yookiin bilisiginnaatu jechaadha. Dhalaa keessan jechaadha. Dhukkeerraa sinii kaasaa. Viidiyoo isii kun ijoollee bilisiginnaatu sinii hojjetaa. Dhaqaa dhaqxanii ijoollee keenya abdii koomeediidhaa. Ama boorishaadhaa fudhattanii. Abdiishaan immoo isin gara keessan deebi'uu dhibnaan viidiyoo isaa gadhiiftan jechaadha. Daabboo agarsiistanii kaatanii Abdiishaan keenya goota keenya waan ta'eef baay'ee fiin boonnaa gurbaa leenca keenya baga itti nu cabsitee baga gadi baaftee nu agarsiistee kanaafiyyuu ankiyya silaa kunoo laalaa jechaadha diffiratu ayitaallachaa dalle innaa isaa yaalla. Amma daqiiqaa keessan qunxurroo kiyya gadan baateetiin agarsiisa. Har'a faashanii qunxurroo gadi babbaasuutu dhufe jechaadha. Mee dhalaan immoo duraan nama jettee jechaadha. Dhalaa buxxeetii gadi baaftee viidiyoodhaan akkana waraabdu laala. Hamma sheer walii godhaatii warri qunxurroo kiyya laaluu jettan sheer godhaatii kottaa dhugaanis niin jechaa jira. Shamarraadhuma immoo qunxurroo hadha bixeetii gadi baaftee nu agarsiistu laala jechaadha. Nu gadi baasuudhaaf ilaama. Share godha. Suureen akkamii kamuu dida. Share godhaa isin share godha. Share godha. Abdiishaatu har'a baaftuu baasee
goota keenya qunxurroo agarsiiseenas qunxurroo qabannee teenya. Anti tangga di bawah di cat. Ya bahasanya jera wallahi lazim naatan atai lacam. Ulah kan agak pakai. Ulah agak dikap. Nagarsiisa. Wallahi. Ngeri ku afu. Wallahi nagarsiisa. Tapi na nagarsiisa. Udah cobi. Malah bro. Hah? Namanya kasih aja. Nama afurtamia ada natanu? Hah? Nama afurtamia tadi bukan. Wallahi nagarsiisa. Yalla kuma gotan. Oh, wallahi. Oi hakatu mbicate dani modde. Rabbi ubri ko gazu shir ko da agarsiisu bade rabbi. Ila ko do godde nyanko lalu jira lala. Ila ma hodati bersiga dati bersinga. Ila udah cufi kan. Udah cufi normal. Akara fi dum dishi. Kuma gota jole. Wallahi agarsiisu dah han. Hah? Oi na agarsiisa wani wallahi. Ere balla ma muskil ma. Rabbi yari dira agarsiisa. Wallahi. إيه هذا أنا نجارسيسا والله أنا نجارسي والله إنجدي شير قد أنا ما في ده ورب الكعبة أنا نجارسيسان إيه نعم والله تروحي والله شيء نجارسيسا جيتشا إيه عبدي شاء تجارسيسه قوة كينيا تجارسيسه لازم كنت تروح لالو قبل جيتشا نمو مت أتاك أبوي في أجر تنجيتشا رتين نتي شير قد والله لازم في نجارسيسو دافن رب إلا تيجي ولا إنت أي تعالى شو كان الناس يلا شو والله شير قداتي نما في ده شير أدنى تنو إيه كاميك نما بجا لكما قوتن والله أقرأ لا أنت ليه كما قوتا جول يو أنت لا دور بدن بيسوني لالتي كاتلا بيسوني جارتي هو تكان عفارة جت أنا في والله شير قدا سنة نقرسي ربي والله نقرسي ذن كانه كنا سوري كيرام هاي تلا شو سبي سنة نقرسي سو ولا هاي تلا شو سبي هاي تلا شو سبي على تقرأتهم هاي تلا شو شير قدا ربنا كاس كنت رومو قري باتين أكا كانت تينا قرتي تجتاد ونجي حتى والله سيانا قرت سقلت ميشن إيه والله قرسي سودا كما دعاء ربي والله روي لا أنا قرتي ثا والله لازم روي نفدي شارع تك قدين كاسة تينا قرسي سانكا أجر عملا لا ترى والله كيره ربي شير قداتي والله لما في داتنا أنا قرسي سان ورب الكعبة ثاني جد كنوا مجانكور رجال لا يجاد والله سبرت تني سنا قرسي سان وادار أشي أجر ثاني شير قداتي في دايت سبي سنا قرتي ذين كيام بيجوسين سلم ميسي سيسو لا دي سيدي بقولنا كم قالنا oh malina rugi tare wai inda da balare na makudas wallahi share godu nama di bawah قالنا ما شاء الله كم ya si wani tiya sirra na daya kela na daya يسلا asirra لا سيدي كنا قلت وانا قرأت سوراني قرأت سيدي share كم قوتا kuma amit la wallahi kuma amit يبشني ibishanunga يبشن قوتا غيو شو قلتي ولا مشاهنا الأول ورب الكعبة إننا قرثيثة والله شير قدا مالف روين أبدي شرفت روين تين أي سوري أنا قد أموت أمالي قديم مثلا أمالي قديم والله إلى أن نفني ما سترى مالف من نبفن صوبسين مالف كسر جدا ورب الكعبة إننا قرثيثة رافن شير قدا والله لازم مالفي والله إننا قرثي أعوذ بالله يتي fungi agaro wallahi fungi agaro shir godati ma gota kenya to da kunturo agarsiise ture kuno la godinyan ko wallahi sabrat la wallahi lazim sinan agarsiise rabbi tobbe tana ko to cha iruma duma kenya kana laltani cha la ay ta lachu ay rabbi wallahi sinan agarsiise jolle والله لازم دي ناثن دا أمنا ما دبا تكوفي صدمي تكوفي لا ما دبا شان قلت هي وان كابو كابتي سينتك راودا لان تلا سندابتي جولكين يلاتين راودا انتروكي يلال ترجي جاداتس نما برانا غرسي سنيتي انتروكي يلال تيجا والله انتروك دبا سانجران ربنا كاس والله مالكو فلتني والله اكمنا كاجرا غوا والله كافت دينجرا بناتاچ والله لازم دي ورب الكعبة شير قدا ورب الكعبة تنقرتي تدافن شير قدا هاتي الدنيا بوبوك ساجيتشاد مالي في كنت رو غوتا كينيا قد بي جتشادا شير قدا نما دبتو كوافر تما قلت ني نمني دبتو كوافر تمني كوني شير قدا هاتي نما في داجتشاد والله لازم سنن اگر سيسان قولي دا بي جتشاد كنت رو يمن ني جتشاد يو اسن مراتني ريبا مالين بوله تانا لالا جتشاد دوغا ربي سنجا نما دبتو كوافر تم كنت رو كي يوني حركه جنان جتشاد مراتني ريبا مالين بوله غربان كم مال جتنا انجدا يتشاد شير قدا ور شمرني بود الالتني فيديو ساكو تتني فيسبوك رفيس كتن جتشاد والله لازم شيري قدا نما دبتو كوفي اما نما ميغاتا نما ميغاتا يومي اگر سيفت
nama 300 nan agarsiisa wallahi. 300 agarsiisa? Wallahi 500 qatti godhe nan agarsiisa. Yalla 500 goota share argoshi. Wallahi kun ola godinyan kee hala tin agarsiisurra sabii tin agarsiisa. Wallahi. Jedhaga share godha wallahi nama fida share godhaati nama fida jechaadha. Share godhaati wallahi kun ola maanni abdii Shamil share god wallahi agarsiisuudhaaf han gurbaa abdi wallahi share godha maaliif abdiishaa goota keenya agarsiisa jechaadha leenca keenya agarsiisa waan gootni isa agarsiisa kiyyaan isa agarsiisu wallahi isin agarsiisaanis jechaadha waan goonni koo hojjete nan hojjedhaanis jechaadha ruuyiin isa irraa hafte akkasii ruuyiin ta'an akka nu jaalala walii qabnu share godhaa jechaadha maaliif invite argatanaati share godhaa naawii jabalis dhufteetta share godhi callisaati ijoolleen jara bilisiginnaas ijoolleen jara kaafaawus hundi keessanuu akkuma dhuftaniin qunxurroo kiyya ilaalaa ooltanii hamma inni ga'u safarasaa safarattanii shamarranna jaallachuu barbaadden safarasaan ilaaltanii hammam geenyaan wuxifachiisa hammam wallahi isa dhugaa rabbiiti eega abdiishaan qunxurroo agarsiise har'a wallahi agarsiisu malee hin bulu laanis har'a agarsiisu malee hin bulu taana laalaa jechaadha. Nama narraan buuse sheer godha intala keenya siinamma milluma keenya wallahi waa takka wantatti naa qaanfattu hin jirtu jechaadha maanni boo wallahi sheer godha nama 100 meeqati nama 500 jenneenti nama 500 wallahi 500 irratti sinan agarsiisan qaxxi godheen akkana surree irraa baaseen sin agarsiisan adagaa isaatiin na argu jechaadha ani kijibu jechaadha akka kanatti akka gootummaa kiyya ilaaltanii akkan sodaan qabne ilaaltanii akka an yoon haadha fi barbaada asirratti hin ciibsee hojjedha jechaadha laan maaliif jaalalli kanaafuyyuu hundi keessanuu akka dhuftanii sheer godhaati warri qunxurroo kiyya laalluu barbaadan abdiishaa aggaaroorraa ru'iin abdiishaa irraa hafte ru'iin ta'in forofaayiliin kan koo guyyaa 3 farraa abdiishaa irra tura jechaadha achi ka'ee abuu kootti geeddarama jechaadha kanaafiyyuu warri qunxurroo laalluu barbaadan qunxurroon dirqii miti daabboon dirqii miti muxxeen dirqii miti daareen naasaa yaallee biyyee koneenya wallaa laazim hundi seenuun bilau wallaa laazim sin agarsiiseen kee nagarree sadii baddaa isaa sin agarsiiseen kee obsituunis dhufteetti badilaa obsituu atiin qaanfattaa naman qaanfanne bichaadha laa wallaahi qunxurroo hadhaa abdiin agarsiisee shamarraadhuma qunxurroo kaan daabboo isin agarsiiftu laallaga nu aniif abdiishaan hadhan agarsiifnaa meewwuma isin gootanuun ilaala maaliif isin suuraa abdiishaa kuttanii olii gadii fiiguun akkamittan aaruu dida kanaaf na aarse waanan ta'eef sheer godhaati obsitu deemiti peejii keerratti sheer godhiiti nama fidi qunxurroo kiyyaa ilaala nufanii har'a wallaahi laazim obsitu oromiyaa deemisiin jechaa jira maaliif ru'iin abdiishaa irraa hafte ru'iin ta'in jechaadha ru'iin abdiishaa irraa hafte wallaahi ru'iin ta'in zaareen naasaa yaallo womanni godhamuun ilaala laxaat wallaahi nan orgini gaati bannaati barrii keessa buusata akka haramni dhufumti wallaahi jedha cufaadhaami bakka barriin cufamnaan chiggir illoo kanaafiyyuu sheer maaliif ija qabattanii miti wanti si ija qabattan hin jiru jechaadha fa'ilam tastaxyi gowwaa jedha tokko gowwummaa kiyya hadhaa inni ilaaltan jechaadha ishii koomedii abdiis dhufeera sheer godhi gurbaa kaafaa'uudha koomedii abdii sheer godhi si argeen jira jechaadha koomedii abdii sheer godhi boorishaatis sheer godhi caccabaa sheer godhi siin jedhe sheer godhiiti addunyaa nama 500 irratti nama ammala obsituu beezuu intala dinquu dayyaas deemii sheer godhiiti jara boorishaatti si argaati hunda jaraatti argaati ijoollee fidaati sheer godhaa peejii gurguddaa irratti har'a waan ajaa'ibaa isaa argitan jechaadha dhaggeeffadha har'a waa tokko gullallee dhume jechaadha Usmaa'iluma raayyaatiin beekte jechaadha wanti itti qaanfatu hin jiru sheer godhii siin jedhaa jira abdii shariif deemiti sheer godhi wallaahi laazim sheer godhi ru'iin abdii sharraafte ru'iin taatuun siin hin jiraata kunoo surreen gadi ba'ee jira ambar wallaahi laazim surreen gadi ba'ee jira la nama 500 irratti wallaahi sin agarsiisa sheer godha jette sheer godha kunoo laa huccuu bicuu baatee agarsiisa kun huccuu la nan baasa huccuu maaliif abdii baase waan goonni keenya baase kanaafuu sheer godhaa kunoo laa huccuu baaseera surrees baasuudhaaf ani laa hudduu qullaa sin agarsiisaaf anadha jechaadha rabbi shidha dhagaa isaatii daargu jechaadha hudduu qullaa sin agarsiisa jechaadha maaliif nama 500 godhaati kottaan isin jedha wallaahi 500 irratti wallaahi 500 irratti laa sin agarsiisadha ilaala fidi nama 500 irratti nan agarsiisa wallaahi qunxurroo hudduu daanis nan agarsiisa irra jechaadha waa takka waliin isin dhiisan jiru maaliif
zabanatu zabana fokkuu waan ta'eef ilaalittu jechaadha. Hudduu bakka shinti beetiidhaan dhaqanii taa'anus wallahi sirna agarsiisa. Sheer godhaati amma nama 210 guuttanii jirtan hamma ganaa jechaadha. Ganaa sheer godhaati sheer godhaati. Dhageeffadhu ka'e. Sheer godha wallahi laazim intala din qudayyaas deemiti sheer godhee sin jira ijoollee fidi sheer godhaati. Sheer godhaati kunoo laalaa boobaankii yaalaa saphii qabala. Ayitaallaachu zaaree boobaankii yaa saphii qaba. Saphiin inni kaan immoo baddaadha jechaadha. Saphiin inni kaan dhugaarii siniin jechaa jira. Deemaati sheer godhaati nama fidaa nama 500 irratti wallahi sinan agarsiisa. Wanti sin hoqqaatan hin jiran jechaadha. Utuun si fidee jiraadhe wallahi namuma kana liivii waraabaan sitti dhaaba jechaadha. Wallahi liivii waraabaan si salpha. Dhugaadha. Wannati waa takka taa'ituuf hin jiru jechaadha. Wannati na arrabsituuf hin jiru. Namni gaafa akka nama carrashaa ta'u akka inni daaraa si godhu beekela dhageeffadhu. Nama 218 nama 220 guutee jira. Nama meeqa tafee jira? Nama 380 nama 280 nama 200 fi 70 tafee jira. 60 waqi. Nama 260 tafeenti jabaadhaa kana fidaa sheer godha. Jabaadhaati sheer godhaati kottaa jechaadha. Maaliif kun illan uffata sinii baasu angullalleen jechaadha. Hanga godhaatta wallahi sinii fayyaa. Abdiishaan amma faantii godhati ani immoo irraa gadi yaasitan jechaadha. Naasaa yaallee biyyee kun hin jaaree maalati. Kanaafiyyuu akkuma dhuftanii sheer waliif godhaati walii daddabarsaa addunyaa bokoksaa jechaadha. Ru'iin abdiishaa raafte akkan abdiishaadhaa ru'ii kennu akkan abdiishaa jaalladhu akkan paartii kana jaalladhu maaliif paartii kana wajjin deeggaraa turre sheer godhaati nama fiffidaan isiniin jala sheer godhaati nama fiffidaa. Wallahi kanarratti nama 500 irratti wallahi sinan agarsiisa wallahi jedhee dhiisu jechaadha. Abbaan kun xurroo kiyya laaluu barbaadan kai bishaan naa fidila. Kai bishaan naa fidi. Bishaan itti dhugee kai xurroo koo agarsiisaa wani. Egeeso wallahi laazim jechaadha. Wallahi laazim yoo har'a nama 140 guutee jira jechaadha. Rabbi ilaa mucaan kun ilaa yoon agarsiisu dhifee birriin qabsiisa laa yoo barbaadda ilaa mucaa kana jechaadha. Mucaa kana birriin qabsiisa jechaadha. Laa birrii kuma tokko dhibba sadiin qabsiisa laa gurbaa kana jechaadha. Laa gurbaa kana birriin qabsiisan wallahi jabaadhuu kan tokko obboleessa kee yoon hin agarsiifne jechaadha. Birrii kana qabila. Yoon hin agarsiisne jechaadha. Yoon agarsiifne birrii kana ndeeffadhaa. Isa tamaa akka ta'e kan beekaa nama. Kanaafiyyuu kunoonni naamana jechaadha. Akkan xaaxaan qabne sheer godha birrii. Nama 250 baduu waate. Nama 250. Sheer godha nan agarsiisan. Huccuu giseen baafadhu isiniif hin galu jechaadha. Sheer godha kunoo bishaan dhugeera bishaan naa bitamee jira. Kanaafuu ru'iin abdii sharraaftee ru'iin ta'in bani. Sheer godhaati daddabarsaa nama meeqa nama 370 guuttanii jirtan jechaadha. Sheer waliif godha. Yoon boodee buuqaan hin filaalee jedhe yookaan gaagaa. Sheer godha akkam gadi bu'aartan wallahi sinan agarsiisa sheer godha. Hundi keessan ijoollee warri na beektan maamila kan koo akkas hin taatan nan beeka sheer godha maaliif sheer godhaati nama fida arraba natti hin baasinaa jechaadha warra arraba natti baasatan wallahi qunxurroo kiyya isanni muka fokkaatu isanni kan Paakistaanii caaluun hadhan isin agarsiisa jechaadha. Dhalaan kan keenya jechaadha abbaan natti heerumte numa kurrifatti jechaadha. Qunxurroo kiyya waan inni fokkaatu akka inni jechaadha gizee isinitti gale akka inni bal'aa isin bansiisu jechaadha. Rabbinaa kaasu har'a isin agarsiisuudhaafanii rabbitu isin salphisee rabbitu yennasi viidiyoo abdiishaa viidiyoo goota keenyaa gadi baata ulaa cufi. Nan argaaraan bara. Akka dhageessaa namichi inni dhufa jechaadha sirraadha na ka'e. Akkasin viidiyoo goota keenya akkas gootan hamma jabaadhaati nama meeqaan qate jala nama 183 ga'eeraaf. Nama 283. Nama 285 ga'eeraaf. Meeqatan? Nama 120 jabaadhaa guuttadha. 500 irratti xaa godheen gadi isin agarsiisa jechaadha. 500 irratti jechaadha. Biizaa yaa saantiimi yaa qunxurroo kiyya hadha gadi ba'uudhumaa fiiga. Biizaa yaa saantiimi yaa qunxurroo kiyya hadha gaduma ba'uufi. Biizaa yaa saantiimi yaa qunxurroo kiyya har'a gadi ba'uufi. Jabaadhaa sheer godha nama meeqa? Nama 200 tafe. Jedhaa deemaa jira dhugaa rabbii gaafachaa jirtan jabaadhaa itti shida itti mudda. Kiyyaan qabeenya isaa sin agarsiisuuf qabeenya kiyyaan isin agarsiisa yoon qabeenya kiyya kana agarsiisne yookiin birrii kana dhabuudha waa tokkotti waa lama waadaa seeneetiin jira akkuma dhuftanii sheer godhaa kunoo laalaala. Ayitaallaachu
naa hoxaallenye wallaa laasin kunoo giseen qullaa gaditti finii baasii jira kanaafuu sheer godhaa addunyaa bokoksaa jechaadha har'a dubbiin abdiishaa ru'iin abdiishaa irraa hafte akkasii ru'iin taane quba qabaadhaa kana jechaadha akka ru'iin abdiishaa irraa ru'iin abdiishaa irraa akkan abdiishaa jaalladhu akkan jaalala abdiishaa qabu qunxurroo kiyya hadha gad agarsiisee akkuma abdiishamaa wajjiniin qaama kiyya gad agarsiisee maaliif ajandaa godhattanii akka isin deemtanutti akkasin ajandaa godhattanii olii gadi fiiddanutti maaliif akkasitti of qopheessinee nuti murannee kutannoodhaaf badii jalaan jette tokko hungee aggaaroo usin callee fi intala natti ne heerumina maaliif qunxurroo kiyya jechaadha kan inni jechaadha quxii harree fakkaatu har'a jechaadha isa quxii harreedha jechaadha har'a jechaadha shamarran meeqatu jechaadha ofitti shaaffadaa bulti jechaadha dhugaan siriin jedha shamarran meeqan shaaffachiisaadha na agartan jechaadha dhageeffadha shamarran nama meeqan shaaffadi jabaadha 400 guuttadha nama 140 jabaadhaa fidadha nama 140 nama 140 nama 140 sinafe jechaadha 500 irratti lashiidha jechaadha sheer godhaa addunyaa boksa abdii koomedii saayidis dhufeera abdii koomedii saayidis ati jabaad sheer god maaliif mucaa keenya fokkisee mucaa biltsiginnaa tokkotu fokkisee har'a wajjiniin fokkisuudhaafan sheer godhaati addunyaa bokoksaa jechaadha jabaadhaa itti shidaa namna sirra jirtan qulaa kunoo gadi baaseen jira jechaadha laala aayitaallaachuu አውጣለሁ እኮ ነኝ እውነቴ እኮ ነው የምለው አውጣለሁ እኮ ነኝ ኩኖ እላ ኩኖ ሱሬኒ ስላላ ቀበቱኒ ሲ ካሜራ ይቻል ሁንደሳ ገዲ ባሴ አካ ሃቲ ቆዲደት ሙጫንስ እንትቀበ ይቻል እስን እንትቀብ ጀባዳ ኢትሽዳ አዱንያ ቦኮክሳ ኢትሽዳ ዱቃሪ ሲዲ ጀዳጅራ ነመ ዲበቶኮ በቃ ነመ ዲበቶኮ ሼሪ ቱመሽዳ ነም እስረ ጅርተን ኩኒ ሁንዲ ከሰኑ ሼር ጎዳቲ ሼሪዳን አዱንያ ቦኮክሳ ነሲን እንጀ ጉታ ጅራምቲ ሱሪ ገደምባ ባይማ አቲ በይነራ ገ አቲ ገደበ ጉቴ ኩኖ ጉታን ኩኖ ጉታን kunoo guutaneeru jechaadha kunoo guutanee jira nama jabaadha nama shantama guuteetti nama jiratti kunna salphistee guunnaanin mala agarsiisa gaa yaa rabbi nu fokkisiistee taate guunnaan agarsiisaan kakadhee kennis wanti badee abadu malee guute kuno guute gunam wallahi na garsiisa gunam la bayndi so nan ka kadde lay kibo kap labo malanto madin man garsiisa bani abbaasa guute gurba di bashan guute gurba abdi sai comedy tunetto jette la kana abdi said comedy rabbi sifa baso situs na salpise kanala wallahi na garsiisa bay gada tirarra ya rabbi ko agar hitu bani kan nan kakaddian uga rabbi nan agar hitu ha nan agar hitu wallahi nan agar hitu wallahi nan agar rabbina wallahi injal ula tufi wallahi nan agar hitu rabbi لا ربي والله انجلي بر ربي والله انجلي والله ربي اجي فدوا والله انجلي بر والله انجلي ديسي لا خلا يمون فوكيسات إيش ربي جدي ديس ما نكحدين بر والله جدي نكحدين أخي قلتني والله مش أنا قاسي سوفي يعني مو ننتي جماله والله لا والله قدي بي ربي والله جدي والله كوتي أنا تمو أجاد قدي بي ربي والله كان كوتي أنا ويا سدي وانت ندي فوق ممكن قبل أي تالله شو هي بمي قبول تنيرو نمان ما ليرندر منير إبجا الله أكبر مي قالا سير أجر تيتو دافي مني sinan agarsiisa gaamma tara gaaggaagam sinan agarsiisa ayitaachu agartane laala agartane biyyee nyaadhu kai ha amma gaa isin kuni
Beeka deemuu maal jirtani? Hin madabalaaran hadabalanu Wee. agarsiisa an baaseeraan gara Beeka gaaniif. nama 630 gaaneef baaseeraan wallahi Baasiin. laa Dhiisi. wallahi jedhi inni sugaas Dhiisi tokkosi. dhiisi yaa rabbi edhiti Silaatee kuma gootanii bakka dhiisi. eh Silaatee kuma siifa gootanii. kuma immoo maa maal fayyada kuma guutanuu sidii sabni naa ragaal wayi tokkotii ulamaa wayitu na laalaa Wallahi. rabbi naa kaasu Bal'aa. Tu dhiiste wallahi bareechee gaariidha. laa wallahi san jedhe moo Wallahi jechuun isa rakkina qabu hin tolbatu. wallahi ulamaa Ni soomta sadii. rabbi naa kaasu ulamaa wayitu na laala rabbi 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 Asirra fi fayyallee. eh Sirra wallahi fi fayyallee kan sirra ta'e. wallahi jedhe Wallahi raazee. wallahi yellaate Mataa. hawa bakka birrii Dhiisaa. nga wallahi hin jedhe Kamaalee. birriin kaffala wallahi kooti birriin kaffala Birrii kafali birrii jiru. laa fuu qabate Wallahi dha birrii jira. eh Wallahi dha birrii jiru. laa jechaati qabate haa maaliifi fidhi huccuu san nan agarsiisa gaa La. rabbi nan agarsiisa rabbi nan agarsiisa rabbi In agarsiiftu. Ayy. Waan lola deeggarsa. ati gadi hin baatu ati maal gadi boodu Jawaadha isa gaafa fudhannaa ta'e agarsiiftu. adaraanarraa gadi bayti rutti koo yaa dhiigatti La. rati dhalanuu fiinte Yaa marhaba. hoolaa jedha tokko hoolaa jedheen arrabsaa barnaataa jiru hoolaa jedheen arrabsaa barra nama 40 mee ummata waan ajaalaaluu dhufe laali gaala rabbii dhiitila astagfirillah Meeqa ta'aniir? indee maaran gadam Meeqa mbaara argila 642. ila soddomatti galeela baheeka Taddeessa. a'uuzu billaahi Yaa uummata keenya waan badaa ilaaluu fi sardamina Agartee? asumas immoo tu waan khayriitiin ilaaltan isinii galee. ayitaallaachu ayi garmu ilaali nama keenya rabbi jedhe nama 600tti galeela Ayituu meeshaa boo qabaadha. Gubatti keessumaa. ay abdii koomeedii qabrii keemma abdii koomeediitiin akkana hojjechaa jiru bar abdii koomeedii ama boorishaa hojii keessa nyaadha yaa ijoollettii garuu moo na baastan ijoollee dhugaa rabbii na baastan dhiira haadha keessan akka kanattan isin beeke jechaadha boorishaan nama abdii koomeedii dhugaa rabbii akka kanattan isin beeka jechaadha astagfirullah wallaahi sila sin agarsiisuudhaaf ana sin agarsiisuudha sababa keessa nan birrii 100 hafee keela 100 xaa godhee maaliifi waan ajaa ilaaluudhaaf gisee sin akkana tattaafattan dhiisilleen jettanu intala keenya bichaatu gara waasaappiiraan irraa baasuu itti dawwalaa jirti wallaahi an agarsiisa ilaa badanii kaa yaa'anii argi ilaala qunxurroo kiyya ilaalu sin agarsiiseera an baran sin agarsiiseera wallaahi laazim sin agarsiiseera man agarsiisneen wallaahi sin agarsiiseera man agartaneemi irraa baasee sin agarsiiseera jechaadhaan ayita allachaa dallan ummata gowwaa FB irraa jechuun fakkeenya fudhaa jechaadha fakkeenya fudhadhaa jechaadha ayita allachaa dallan xaaxaa kan hin qabne akka nu kutataa ta'e akka nu iyyaala taane beekaa jechaadha agartaniimi akka kanatti jechaadha hin gowwoomsine hawaa keessetiin ol fuusne feesbuuk irratti mee nama sheer godheen ilaalagaa jala deemeera kanaafuu nagaan naa bulaa hundi keessanuu jechaadha xaasaa hullaa wajji